الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. بلينكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وفي حديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. نعم وبلينكي حواسني أمة مسلمة، رب سبحانه وتعالى jireenya jiraannu kana keessatti jireenyi hundi wajjin tola, obboleeyyummaan tola, wal cinaa dhaabbachuun tola, wajji tahuun tola. Kanaaf Rabbiin Qur'aana keessatti bakka hedduutti akka tokkummaa keenya jabeessinu, waliin dhufeenya keenya akka jabeessinu bakka hedduutti nutti hima. Obboleeyyan kiyya, yoo wajji tahuu baanne humni keenya ni laaffata, yoo wajji tahuu baanne injifannoon keenya ni tura, yoo wajji tahuu baanne galma gahuu hin dandeenyu. Nama wajji ta'e, nama waliin dhufeenyi gaarii ta'etu galma gahuu danda'a, humni isaa jabaachuu danda'a, injifachuu danda'a. Waan tokko haa beeknu: akkuma nuti nama biraatiif gaarii taanutti warreen nuti hin beekne kanuuf gaarii ta'anis hedduutu jira. Kanaaf ifii jecha namaaf khayrii haa oollu, ifiif jecha obboleessa keenya kan muslimaa rakkoo qabu irraa haa furru, cinaa haa dhaabbannu, yeroo inni rakkate wajji haa taanu. Kanaanii duniyaa fi akhiratti illee milkaa'uu dandeenya. Wal cinaa haa dhaabbannu, wal haa gargaarru.